Dan kama hama keessa kan jirtan balballi jireenyaa balballoo jikan isinitti cufamu narraa jaga nama kana harki waaqayyoo sirraa baneera iyyaati irraa banameera kana bidda kaaya abachis illa kana bidda kaaya qattu abachis si ajajje wanta ko gaafa bullooftu gaafa abbaan argite miila sitti xaragattu gatee gedda balaa Karaharan jal kapsis. Fagoo dhiyoon akka isaan barbaadaman hin godhu. Addunyaa kan soorata godhu. Hamaan akka isaan hin qabne hin godhu. Akkana waaqayyo. Sitti kolfamaan jiraattu waa'ee keef gammadaa kolfaa jiraatu. Ammas dhagaan jira. Waaqayyo namoota baay'ee irraa baneetan diina isaanii afaan qabachiisa. Kan ijoollee isaanii abaa, kan sanyii isaanii abaa, kan maatii isaanii abaa, kan kiisii isaanii abaa. Urke agarga, nagaan ke duka jira. Tuan jela duka jeta ya waaqayyo je. Galanni siif haa ta'u. Irraa ka'ee jireenya koo waan fayyifteef karaa ilma kee Yesuusiin nagaa waan naa laatteef galanni siif haa ta'u. Harka koo sitti kenneera jireenya koo naa tolchi. Maqaa Yesuusiin, maqaa Abbaa, maqaa Ilmaa, maqaa Hafuura Qulqulluu, Sadan Waaqaa tokkoon. Ameen.